Addis Ababaa duwwaa dhaloonni koo isaan dheedhee biyya ormaatti hafeetan naqatanii bineensa na nyaachisani. Imimmaanuma kunoo jalachuu na jaamse ilmoo koo. Nyaanan arguu dadhabe fincaa'uudhaan naan deemu kunoo qolee kanaaf sammuu kana na dha'e. Inti beetii hojnaan naqu. Kan na qarqaaru baatee na qarqaaru waan hundumaa naa godhu na jalaa ajjeesanii hojii aanutti jedhan. Amma immoo kun kan hin guddisuuf sumaaniin ijoollees kun guddisa isaan hafanis immoo mana namaan hojjedha uffatas nan miiccaa waan hundumaas nan godha isaan hin guddisa ammas. Amma immoo manni irratti jignaan kun uummanni naa bahee naa ijaaraa jira. Waaqni biddira isaanii haa deebisu kan bira maalan jedhu. Kun man hojjedha ammas. Biddeenan tolchas uffata sanaan argu nan hojjedha saashaaroo sanaan argu nan kaasa. Isumaan hin jiraadha ammas. Ammas waan nyaannee bullus hin qabnu. Iddan dhukkubsadhee waggaan 3 iddan algaa irratti hafe. Amma immoo dastaan na tasamma'a kun alamii otoo hin du'in kan arguun koo. Alamiin arge maatiin koo maan jiranii. Uma harka qalleeyyiidha. Akkana isaanumaan uummanni manatti akkana golgala malee maalan qaba. Mashataa mana nuuf jiraachisa. Iddan dhibame immoo hafe waggaan 3 kun amma jiraadhaa. Garsoo faraqee gurgureetan jiraadhaa yonnaan fayyaa qaba. Iddas immoo firum toletu iddoo jiru akka jirutti natti kutee jiraadha. Namni arguu maan qabu. Homaa waa tokkoyyuu. Mana namaattan hirkadhe kunoo duunuu kan natti gale mana namaa taa'een boo'e amma ammaatti du'a firaallee boo'een fixanne mana namaa keessan jira. Kutaa namaa qicaa namaatiin an jiraadha. Ilmoo akka ookootii immoo kunoo haadha isa kanaa guddisayyuu kunoo ofitti fudhatanii. Waanan itti kennu dhabeetan kunoo ji'a ja'a adda isaan biratti gale. Homaan qabu waa tokko. Kanaan achitti manni inni kun immoo narratti jigee firas keessaan qabu. Nan dhibamaa. Dhibee baay'een qabaa, giffiitii qabaa, nerfiidhaa, kana keessaan qorradhaa baay'ee rakkataa ture waan ta'eef amma immoo guyyuma lamallee cinaachi koo lafa ga'ee ciisee du'aa hidhee yaade waaqayyoon nan galateeffadha waan isiniin jedhu qabu waaqayyo immoo isin haa eebbisu hidheetanii kanuma dubbadha.